Kam jirtu hordoftoota qubee akkaadaamii kun qubee akkaadaamiirraati kan isin dhiyaatu barumsa herreegaa kutaa 12ffaati. Viidiyoo keenya darbe irratti maal walitti ilaallee ture boqonnaa haaraa chapter 2 introduction to calculus kan jedhu walitti ilaaluu argamne ture. Achi keessaatii immoo rate of change maal akka ta'e, average rate of change maal akka ta'e, akkasuma immoo instantaneous rate of change, akkasuma immoo gradient of a curve kan jedhu walitti ilaallee ture. Inni kan biraan immoo viidiyoo kanarratti kan nuti walitti ilaallu gradient at a point on a curve kan jedhu gradient at a point inni nuti kana dura ilaalle gradient at yookaan immoo gradient of curves kan jedhu ture at a point ta'uun gradient of a curves achirratti gradient of a curves jechuun eenyu faana wal qixaatannee ture average rate of change faana wal fakkaata jennee ture iddoo kanatti jechuudha. Yookaan immoo slope of secant line dhaa fi average rate of change wal fakkaata yookaan immoo gradient of a curve kan jedhu waliin ilaallee ture jechuudha. Viidiyoo kanarratti immoo kan nuti ilaallu gradient at a point on a curve jedha. Gradient at a point on a curve jechuun salphaadhumatti rate of instantaneous change jechuudha. Instantaneous rate of change jechuudha karaa biraatti. Instantaneous rate of change. So activity kanarraati akkaanu. Let f of x is equals to x square, compute and simplify the algebraic expression this one jedha. Asirratti f of x plus h minus f of x over h akka nuti simplify goonuudhaaf jechuudha kan nuti gaafatamne. So kana hojjechuudhaatiif bakka asirratti f of x plus h jedhamti. Asirratti bakka x kana jechuudha x plus h gashineetu the whole square goona jechuudha. Kana jechuun x plus h the whole square minus f of x jedhamti. Iddoo kanatti immoo f of x jechuun yaa x square waan ta'eef akkas taate jechuudha divided by h. Sana booda is equals to kana gaafa square goonu maal taati x square plus 2xh plus h square minus x square taate jechuudha. Iddoo kanatti kan x square jira waan ta'eef divided by h. Asirratti x square kuni x square kana ni balleessiti. Sana booda kun immoo maal ta'a 2xh plus h square ta'a jechuudha. Asirratti divided by h. Sana booda asis h jira sanaaf h tokko ni balleessu leessitti. Sana booda maal ta'a h tokko asitti daballeessine booda 2x plus h ta'a jechuudha. Gaafa simplify goon 2x plus h ta'a jechuudha. Kana yaa simplify goon waan jireef simplify goon jechuudha. Kana maal ajjaasitti gaafate kan jedhudhaatii fi gara booda irratti sinii galaa deema kan jedhu abdiin qaba. Kana immoo na simplify goon ofii keessanii simplify godha yaa saatii qusachuudhaaf jecha x plus x nooti ta'a jechuudha. Kun immoo gaafa simplify goon. So asirratti kun lamaan garaagarummaan qabati. Garuu asirratti inni kuni kan inni kaasuu barbaadu maalidha? As h approach to 0 dha. Gaafa h 0 tti adeemaa deemu kun maal ta'a? Qixxeeta 2x ta'u kun gaafa h 0 tti adeemaa deemu jechuudha. Asirratti immoo as x approach to x nooti dha. X kuni yookaan immoo value x jechuudha. Approach to x nooti tti gaafa deemaa deemu asirratti value x nooti tti gaafa deemaa deemu. Kana jechuun qixxeetaa maal ta'a kun x kun x nooti ta'a deema jechuun x nooti ta'a jechuudha. X noot plus x noot 2x nooti ta'a jechuudha. Almost garaagarummaan qaban siniin jedhan ture. Jalqaba irratti 2x dha kun 2 immoo 2x nooti. Yoo sanadha kan iddoo kanatti kaasuu barbaadu jechuudha. Yoo kanaati yoo bukkee dabarre iddoo kanatti immoo maal jedha let y is equals to x square x cube find the slope of the secant line to the curve of the function between x is equals to 1 and x is equals to 1.1 akkasuma x is equals to 1 and x is equals to 1.001 jedha. Kunis immoo x is equals to 1 and x is equals to 1.1 plus h irratti barbaadinu jedha. Kana jechuun slope gaafa barbaadnu akkamitti barbaadna ture f of x yookaan immoo asirratti fakkeenyaatiif kanarratti barbaadu yoo nuun jedhe a, b irratti jechuudha. A, b irratti asirratti egaa between x is equals to 1 and x is equals to 1.1 waan nuun jedhedhaatii fi x of 1.1 minus f of 1 divided by 1.1 minus 1 ta'a jechuudha. Kana jechuun f of b minus f of a over b minus a dhaatiin barbaadnan irratti slope of secant line jechuudha.
Innaa kana bifa kanaatiin barbaaduun ni danda'ama jechuudha. Kana bifa kanaatiin barbaadanii yoo hammam akka inni walitti dhiyaachaa deemu ilaala. Amma gatiin x walitti dhiyaachaa deemu maal ta'a deema. Asirratti immoo sirumaa maal jedhee plus h ta'ee garuu determine what happens as h approach to 0 gaafa ta'aa deemu maal ta'aa deema kan jedhu immoo akkamitti gargar baasnuuf jechuudha. So asirratti suppose you are given some curve wayinuu kennamedha nuti and a point p on the curve. Point p immoo on the curve sanarra haa jiraatu jechuudha. As shown in below in figure 2.7 a and b asirratti akka agarsiifame kanatti jechuudha. Curve tokko jalqaba qabna haa jennu circle kana jechuudha. Let's assume this is a curve. Then point p kana asitti qabna jennu curve kana irratti jechuudha. The line that passing through this point kana keessa kan darbu jechuudha. Akka kanatti line L kuni that is called the tangent line. Sababiin isaa maalifidha? Curve kana si'a tokko qofa tuqee waan ta'eef jechuudha. Curve kana si'a tokko qofa tuqee waan ta'eef jechuudha. Inni kan biraan immoo point biraatu qabaanne curve kana irratti. Point Q1 kan jennu jechuudha. Point Q1 P ni si curve kana irra jira. Point lama kana keessa kan darbu line way L1 too jenne jechuudha. Iddoo kanatti it is what it is called second line jennaan jechuudha isaatiin immoo. Given another point Q1 on the curve, let L1 be the line passing through the points P and Q. As keessa P fi Q1 keessa darbu line bira. Jechuudha atoo qabaanne L1 kun maal it is a second line and it is sometimes written as PQ1 jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Kun line dha. So line tokko ga curve tokko si'a lama tuqa yoo ta'e that is second line jennee waamna jechuudha. Yoommoo si'a tokko qofa tuqate immoo maal jennaani tangent line jennaan. Kana kutaa 9 beektu waan ta'eef jechuudha. Inni kan biraani mee immoo point bira Q2 waan ta'e jedhamu haa fudhannu. But it is closer to point P. Point P ti closer ta'a kan jiru jechuudha. Point Q1 iddoo kana ture sana booda Q2 iddoo kana kan jiru haa fudhannu. Laala asirratti slope of second line keenya maal ta'aa jira amma it's slope of L ittidha kan inni hiiqaa jiru jechuudha. Lamaan laala jalqaba kun horizontal itti dhiyaata ture amma immoo maal ta'aa jira as darbe waan ta'eef it's almost vertical. Sana booda laala slope kanatti dhiyaachaa jira jechuudha. Slope line L itti. Asitti maal jira peak point Q closer to P. Notice that the slope of the second line L2 is closer to the slope of this line L compared to the slope of L1. Asirratti line L2 dhaa fi L1 to compare goone jechuudha. Slope isaa kan L itti dhiyaatu isa kamidha? Line L2 kanadha jechuudha. Kan slope isaa L itti dhiyaatu jechuudha. So asirratti gamaa jira as we peak point is closer and closer to point P yookaan immoo point isa kanatti kan dhiyaachaa deemu jechuudha. Point P tti kan dhiyaachaa deemu fakkeenyaatiif jalqaba as fudhanne ture xaansinee immoo otoo as fudhanne jechuudha. Slope isaa eenyutti dhiyaachaa deema? Slope of line L yookaan immoo isa diimaa kanatti dhiyaachaa adeema jechuudha. So iddoo kanatti maal jedha? As we peak point is closer and closer to point P, the slope of the associated second line will get closer and closer to the slope of the tangent line. Let point P yookaan immoo A, F of A irra kan jiru jechuudha. A ni kuni x coordinate isaati kun immoo y coordinate isaati jechuudha. Be any point on the graph of the function f. Another point on the graph may be denoted by Q of A plus H, F of A plus H. Kun immoo point A irraati jechuudha. X coordinate irraati H dhaatiin. Gara bitaatti hiikeera jenna yookaan immoo gara mirgaatti hiikeera jenna yaallu. Where H is the difference between the x coordinates of Q and P is Q and P. Then by definition the slope of the second line ni akkamitti kennama through the point P and Q. Point lama gidduu kan jiru point lama nuu kenname slope isa barbaade yoo nuun jedhe y component isaa walirraa tirrisne x component isaa walirraa tirrisu. So slope of the line MPQ yookaan immoo slope of the second line is equals to f of A plus H. Sababiin isaa maalidha? Point A na jira point P na jira point Q ni maal. So f of A plus H minus f of A divided by A plus H minus A. Gaafa goonu A balleessitti maal tafa? H qofatu iddoo kanatti tafa jechuudha. So kana bifa kanaatiin barbaaduun ni danda'ama jechuudha. M of PQ denotes the slope of the second line P and Q. And M secant yookaan immoo slope of the secant line jechuudha represents what the slope of the secant line to the graph
of f of x jennee fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti ilaala pointiin tokko as jira, pointiin kan biraa immoo as jira. So asirratti slope of the secant line kana gaafa barbaannu formula ammaatiin argachuu ni danda'ama jechuudha formula isa kanaatiin. Amma immoo asirratti let assume h approach to 0 adeema yoo ta'e jechuudha. H isheen kun 0 ta'aa deemti yoo ta'e pointiin kun maal ta'aa deema? Point a, f of a dhuma ta'aa deema jechuudha dhuma kana. So ilaala iddoo kanatti egaa pointii kanatti dhiyaachaa deema jechuun this is secant line ta'a tangent line ta'a jechuudha. As h approach to what? 0 gaafa ta'aa deemu jechuudha. Asirratti egaa maal jedha iddoo kanatti sana ammas ni ibsee kana if f is a given function then we can make q approach p by letting what h approach to what 0 goonee p fi q ni akka sana walitti approach ta'an yookaan akka tan point tokko ta'an gochaa deemuu dandeenya jechuudha. And we get the slope of the tangent line to the curve sorry we get the slope of the tangent line to the curve asirratti egaa q ni gaafa p tti dhiyaachaa deemu yookaan immoo h gaafa 0 ta'aa deemu jechuudha. Inni asitti secant line ta'e sun jechuudha. Inni asitti kun secant line ta'e karbii kana si'a lama gati tokko gaafa h kun 0 ta'aa deemtu pointii kana ta'aa namti ilaala kamiin akka ta'u iddoo kanatti tangent line ta'e jechuudha. Tangent line ta'aa jechuudha. Tangent line ta'aa jechuudha. Kan akka kanaatti yoo ilaalle akkamittiin amma m barbaanna yookaan immoo slope isaanii. If f is a function, f in function defined an open interval containing a. Open interval barbaade haa ta'uuti garuu containing a of keessatti kan qabate jechuudha. Then as h gets closer and closer to 0. Gaafa gatiin h 0 ta'aa deemu jechuudha. The slope of the tangent line to the graph of y is equals to f of x at the point p of a comma f of a is given by m is equals to f of a plus h minus f of a divided by h target. This is the slope of the tangent line at the given point a irratti jechuudha. Given point a irratti jechuudha. Asirratti akka nootiitti kan nu kaa'e if we allow the quantity h to get closer yookaan immoo to get smaller and smaller yookaan immoo xiqqaachaa gaafa deemtu jechuudha. Asirratti pointiin kun yookaan immoo h kun jechuudha. The point a plus h comma f of a plus h is getting what closer to what a plus a comma f of a ta'aa deemaa jechuudha. Sababiin isaa maal fedha kun 0 ta'aa deema taanaan almost gatiin h badaa deemaa jechuudha. Gatiin h badee taanaan a bicha tafamte a asitti immoo f of a qofa tafaa jechuudha. Which in turn means that the slope of the secant line through a plus h comma y kan irratti kan nu jiru kun jechuudha is getting closer and closer towards the tangent line at a point a comma f of a ta'aa jechuudha. Hence the slope of the graph of the function at a point is the same as the slope of the tangent line at that point. Sababii kanaatiif slope of the graph of a function at a point gaafa jennu jechuudha. Slope of a graph of a function yookaan immoo slope of a function at a point in maal wajjin wal qixxaata slope of the tangent line at that point faana wal fakkaata jechuudha. Inni kan biraani the slope of the tangent line represents the instantaneous rate of change of the function that at that point. Kana jechuun the slope of the tangent line inni eenyu faana wal qixxaata instantaneous rate of change faana wal qixxaata jechuudha. Kana dura maal laalle ture the slope of the secant line inni eenyu faana wal qixxaata neera average rate of change faana wal qixxaata inni ture. Inni kan biraani how we find the gradient of the curve yookaan immoo gradient of the curve at a point jechuun karaa biraatiin the slope of the tangent line at a point jechuudha. Karaa biraatiin the instantaneous rate of change jechuudha karaa biraatiin. So to find the gradient of a curve y is equals to f of x at x is equals to a irratti barbaaduudhaatiif jechuudha. Follow the following procedure. Jalqaba irratti procedure kana fuudhamna jechuudha. Inni jalqaba maal goona write the quotient difference. Quotient difference jechuun bifa kanaatiin barreessuu dandeenya. Of f at what at x is equals to a. Jalqaba irratti f of x minus f of a divided by x minus a dhaatiin barreessina jechuudha. Sana booda compute the algebraic expression in step 1. Kana irratti kan jiru kana computing goona and simplify. Sana booda dhuma irratti maal goona find the value of the result obtained in step 2 as the value of x approach to a. Gaafa value x kuni yookaan immoo x gaafanni a tti adeemaa deemu kana jechuun x a dhaatiin substitute goona jechuudha.
dhumarratti. Then finally, the final result is the gradient of the tangent line to the curve y is equals to f of x at x is equals to a. Kana fakkeenyaatiin ilaallu. Asirratti garuu wanti isin bitaa isin galuu hin qabne asitti tokkicha gaafa slope gradient of a curve yookaan immoo slope of the secant slope of the gradient slope of the tangent line gaafa barbaadnu f of x minus f of a over x minus a ta'e asitti immoo f of a plus h minus f of a over h ta'e maadha garaagarummaa isaa jechuu dandeessa. Asirratti lamaan isaanii slope of the secant line slope of the tangent line dha. Asirratti as h approach to what 0 dha asirratti jechuudha. Iddoo kanatti immoo slope of the tangent line ta'eetu inni kun immoo as x approach to a dha inni kun immoo jechuudha. Malee deebiinsa tokkuma dhufa jechuudha. Deebiinsa tokkuma dhufa. So kana fakkeenyaatiin ilaallu iddoo kanatti. Find the gradient or slope of the function f of x is equals to x square at x is equals to 2 jedha. X is equals to 2 irratti jechuudha. So kana asirratti lamaan isaatiin solve goone akka inni tokko ta'e isinitti agarsiisuudhaatiif haa yaalu. Asirratti jalqaba irratti slope keenya barbaaduudhaatii fi quotient difference isaanii barbaadinu jedhu. Quotient difference isaanii jechuudha. Quotient difference jechuun maalidha? F of x minus f of a divided by x minus a dha ni jalqaba jechuudha. Kana bifa kanaatiin barbaadnee ilaalla. So f of x jechuun x square dha. X square minus ammoo f of a gashinaa jechuudha. A yennaas keessa galchinu n kun egaa asirratti meeqadha? X is equals to 2 dha jechuudha. X is equals to 2 dha jechuudha. Yeah, x is equals to 2. So x is equals to 2 in next is gashinu f of a gaafa jennu jechuudha. So maal taati kuni 2 square taate jechuudha divided by asirratti immoo x minus x square ni immoo asirratti egaa a dha miti iddoo kanatti a na gashinu immoo a keenya immoo kanadha that is 2 taate jechuudha. Kun gittee taa'ame taqa x square minus 4 divided by x minus 2 taate jechuudha. So kana naatti simplify goonu malta x square x plus 2 minus times x minus 2 taati divided by x minus 2 is equals to kuni kanaatiin innaa badu x plus 2 ta'a jechuudha. So gaamma asirratti slope keenya gaafa barbaadnu dhumarratti maal nuun jedhee ture erga simplify goonee booda jechuudha. Find the result obtained in step 2 as the value of x approach to what a gaafa value x approach to 8 gaafa ni deemu jechuudha. So value x kuni gaafa ni maaltu deemu jechuudha lamatti gaafa ni deemu jechuudha. So slope keenya value x kun lamatti deeme jechuun bakka x lama galchee jechuudha. So 2 plus 2 is equals to 4 ta'a jechuudha. 4 ta'a jechuudha. Kana bifa kanaatiin barbaadnu. Yoo barbaadne immoo bifa isa jalqaba irratti ilaalle sanaatiin barbaadnu. Innis immoo maalidha? F of x plus h minus f of x naught iddoo kanatti kun x naught dha divided by h jechuudha. At h approach to what 0 gaafa h ni immoo approach to 0 adeema jechuudha. So f of x naught plus h jechuun asirratti f of x naught plus h jechuun x naughtiin kun isaasitti nuu kenname kana jechuudha. X naughtiin kun isaasitti nuu kenname kana jechuudha. So x naught is equal to 2 jechuudha karaa biraatiin. So f of kana jechuun f of 2 plus h minus f of 2 divided by h gona jechuudha. So kana jechuun 2 plus h gaafa square goonu maal ta'a 4 plus 4h plus h square minus iddoo kanatti immoo kuni maadha f of 2 jechuun immoo maayqadha 4 divided by h goona jechuudha asirratti. Sana booda kun qixxee ta'a 4 kuni 4 kanan balleessu asirratti kanaafuu maadha 4h plus h square ta'a jechuudha. 4h plus h square divided by h ta'a jechuudha. Sana booda kanatu asirratti h alatti baafanne h tokko jechuudha. h into 4 plus h into over h. h kuni h kanan balleessu asitti. Sana booda maal ta'a asirratti is equals to 4 plus h. Asirratti gaalaala as h approach to maal jenneera? As h approach to 0 dha. Kanaafiyyuu kun 0 gaafa ta'a deemu kun qixxee maal ta'a 4 ta'a jechuudha. Deebii tokko arganne mun arganne sloping keenya the same dha jechuudha. Lamaan isaatiin iyyuu yoo deemne jechuudha. Iddoo kanatti inni gaafa hojjetu slope is equals to f of x minus f of 2 over x minus 2 asirratti slope keenya argachuudhaatiif as x approach to maali ta'uu qaba jechuudha 2 is equals to 4 ta'uu qaba jechuudha. Iddoo kanatti kun 4 ta'uu qaba.
kun kana fakkaata jechuudha. Inni kan biraan exercise no kan mo example 2 kan jiru jechuudha. If f of x is equals to x square, find the gradient of the tangent line to the curve f of x at the point p x comma a square. As point kanarratti akkanatti barbaanudha jechuudha kan nuti gaafatan. So steepii jalqaba irratti maal goona? Steepii sana yoo hordofne jechuudha. Steepii jalqaba irratti quotient difference isa barreessina. Quotient difference jechuun jechuudha f of x minus f of a divided by x minus a goona jechuudha. Bifa kanaatiin barreessina jechuudha. Jalqaba irratti bifa kanaatiin barreessine booda simplify goona. Erga simplify goone amma maal goona? As x approach to a tti substitute goona jechuudha. Kana jechuun x a dhaatiin substitute goona jechuudha. As x approach to a, the expression or the quantity x plus a approach to what? 2a ta'aa deema jechuudha. 2a ta'aa deema jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin argachuu ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraan akkasiin hojjetamu yoo barbaadanii exercise isaan kana koomentii jalatti naa barreessaa isiniin hojjedha jechuudha. Sana booda viidiyoo irratti immoo definition of derivative kan jedhu walitti ilaalaa agarsiistuu nagaatti galatooma share subscribe gochuudhaatiin nu deeggaraa isiniin jedha.